taala asin taa'a tajaajilaa dhufe immoo qabadheeras malkiisaa amma yuutuun argee beekan naman takka arge wallaaluu isaa booddee akkasaan jedhanii nama tokkochi kaasanii lammaffaa irratti kan ka'e ka'inaan jedhan amma namni kunii jedhan waa qabdu isinitti hin fakkaatu jedhan kakuudhaan jiraatti kakuu naan jedhan akkasaan jedhan waan isaan beekum nan boo'e dhugaadhaan kakuudhaan hin jiraadha gaafa uffatanii baamee joo waaqatu foon kadammoo xinnoo namatti godhe isaaf galatu foon namaa kennuun xuruudha dhossaa keessi dhossalaa an dhossaa wayyaanna dhossaa foon koo kanan na dhossa dhugaa maaliif kakuudhaan jiraatti namni kun jedha ilaa iddootti kanan taa'e yeroo hundumaa iddoo kana taa'uun jaalladha iddoo kanan taa'ee isaa booddee naa kadhatanii isaanoo naa kadhatanii ani hin beeku waan xinnoo tol gadadhan gaafa waan xinnoon sun galummoo raajii dhugaasini waamaa isaaniinis naa waamta gaafa sana immoo karoora kana qopheesseen jira wantichi garuu ola galu kakuudhaan immoo eegaan jira ani nama akkasiin ture nama akka kanaadha gaafa namni na ilaalu nama gahan fakkaata wayyaa gaafa nu fadhee deemu ati maal rakkattee miliyoon atoo soores yesuusiin hin soorameen jedhan garuu isumaan hin soorameen jedha qabanoon jedhaan kun obboleettiin kobeetti inni kakuun jedhe gar raawwatan jedhaan isheedhaan immoo haadha gambeeti lafuma duwwaatti gammadda lafuma duwwaatti kolfitanaan jedhu dhugaadha laajjiituu kanaan nan kolfa wanni girii dhabees kolfaa wanoon ani hin jiru taanaa dheerattee guyyaa tokko illee heessa deemteedhu bakka akka kanattiin kolfaa jedhaa ol ilaalaa oollaa yesuus gaaf tokko dhufee asii nu kaasuu danda'a maal beektuun jedha kanaaf waaqayyo waan guddaa naaf godhe naaf dhossaa sanni naa godhe immoo guyyaa tokko baaseen isinitti himaa guyyaa tokko isin waamee konfiraansii ma godheen isin waamadhee yaadaa jira isa kanaaf mee waaqayyo naaf galateeffadha waan na dhaggeessan